Barnoota dawaa keenya akkuma itti fufnetti jirra. Qabxiin teenya har'a qabxii shanaffaa. Qabxii teenya tanarraa tana keessatti muka ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe. Anaaf isinuu warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Kan rakkoo adda addaatiif dhukkuba jajjabaa, dhukkuba silaa isaa jecha nama baqeessan fa'a kan dawaadha. Dawaa mootota. Mootonni dawaa tokkoffaa fayyadaman. Dawaa jajjabduu, dawaa humna qabdu fayyadaman. Maal irraa tolchu? Doktaroota dawaa mootummaa tolchuu jira. Maal irraa tolchanii? Muka ajaa'ibaa kan Rabbiin ilma namaa kanaan qananiisuudhaaf, fayyaa ilma namaa kanaan eeguudhaaf ardii tanarra facaase. Gaara hunda keessaan, ganda hunda keessaan, dhagaa hunda keessaan magarsee ilma namaa kanaan Rabbiin daweeyyuudhaaf dachii tana keessatti Rabbiin magarse. Namoonni garii dawaa kitaaba keenyaa kana warri hin hubatin, dawaan isaanii expire date hin qabdu, amma kana dawaan isaanii baddii hin qabdu, giraama ittiin nyaatan, giraama ittiin fayyadaman hin qabdu, guyyaa hamma fayyadaman hin qabdu jedhanii warri nu qeequ, warra kitaaba keenya kana hin hubatin takkaa'u immoo nama kitaaba kana haqiiqaa isaa agare nama kanaatiitu hin hubachiisinii jedha. Kammoonni hammam takka guyyaa muranirraa qabii hammam takka tura? Watabqaa quwwatuhu sab'a siniina, waggaa 7tti expire date'n isaa itti dhufti dawaan. Oowwina keessa sadarkaa afur qaba. Sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa fi sadarkaa sadaffaa, sadarkaa afuraffaa qaba. Sadarkaan tokkoffaan warri oowwi isaanii dadhabaadha. Dawaa hisaaba. Sadarkaa lammaffaa warri oowwi isaanii qasho jabaadha. Sadarkaan sadaffaan warri oowwi isaanii sanirra jabaadha. Sadarkaan afuraffaan warra oowwaan tokkoffaadha. Kan isaanii ol oowwi hin jirre, kan goggogininis isaanii ol hin jirre, wanni akkas waa goggoysaati. Warri sadarkaa afuraffaarra jiru oowwa keessatti akkuma sadarkaa ibiddaati. Qaama lafarraa uumame, jireenyi isaa waan lafaati, lubbuun samiirraa hi dhufti, waan samii bu'een jiraatti. Qaama lafarraa uumame, jireenyi isaa waan lafaati, lubbuun samiirraa hi dhufti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الحياة والموت وخلق المرض والدواء، وصلى اللهم وسلم على نبينا الذي أمر بالدواء وعلى أصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، obboleeyyan keenya warreen fuula addunyaa irratti argamtan hundi keessan, barnoota dawaa keenya akkuma itti fufnetti jirra. Arra qabxiin dhiyaannuun qabxiin teenya arra qabxii shanaffaadha. Gaaf tokko immoo Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sahaabaan isaa gaafataniiti, yaa ergamaa Rabbii, sada waan tun qadara Rabbiin nama fadhe, dhukkuba Rabbiin nama fadhe namarraa adeemsiftiihi, qadara Rabbii deebisuu ni dandeessiihi janiin. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbi kijeen duba، إنها من القدر، isiinuu qadararraahi, isiinuu firduma Rabbii tan gaafa duraa Rabbiin murteesseeni dhukkuba san deebifti. Akkuma dhukkuba fiduunuu dhukkubni si dhufuun qadara Rabbii ta'e sanitti, dawaan tun dhukkuba san deebisuunis qadara Rabbiiti, gaafa duraa murtee isaa keessatti Rabbiin dabarsee jechuudha. Ayyee, tole. Har'a qabxii darsii teenya ta shanaffaa tana keessa maal laalla? Kammoona laalla. Kammoona muka bareedaa san kan ilillii qabu, mi'aawaa urgaawaa san kammoona laalla. Kammoonni eenyuutu kammoona fayyadamuu qaba? Eenyu kammoona fayyadamuu hin qabne? Hammam takka itti fayyadaman kammoona? Dhukkuba kamiif itti fayyadaman? Akkamiif fayyadaman? Waan ja'u walin laalla jechuu insha Allahu ta'ala. Qabxii teenya tanarraa tana keessatti muka ajaa'ibaa kan rakkoo adda addaatiif dhukkuba jajjabaa, dhukkuba silaa isaa jecha nama baqeessan fa'a, dhukkuba akkanaatiif kan dawaadha. Muka ajaa'ibaatiin qabadhee dhufee, anaaf isinuu warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin keenya kan waan babbareedduu kana nu uumes haa galatoomu, galanni isa haa ga'u. Duba irraa kammoon yusammaa assanuun jaama, wabil yoonaani, afaan yoonaaniidhatti karmiinuun jaama. Kamoonni afaan Yoonaaniitti karminuun jedhama. Wal faarisiyya afaan Faarsitti afaan Faransaatiin ziirat jedhaniin. Wahuwa imma aswadun. Kamoonni kun gosa hedduu qaba. Kamoona gurraachaa jira. Kamoona daalachaa jira. Kamoona adiidhaa jira. Kammoonni gosa sadii qaba. Kammoonni gurraachi yoo biyya Habashaa yoo ji'e kammoona gurraacha baana. Yoo biyya Habashaa ji'e kammoona gurraacha baana. Yoo kammoona biyya Faransaa ji'e kammoona daalacha baana. Yoo kammoona biyya Faransaadhaa yoo ji'e kammoona daalacha baana jechuudha. Kammoonni aadiin ammoo kammoona adiidha. Kammoonni aadii takkaa'u kammoonni beekamaan kammoona adii jedhama jechuudha. Kammoonni kun wahuwal karmaanii kammoonni gurraachi karmaanii jedhama. Wayusammaa albaasiiluuq albaasiiluuq jedhama. Baasiiluuq yaani addawaa almuluki dawaa mootota. Mootonni dawaa tokkoffaa fayyadaman. Dawaa jajjabduu, dawaa humna qabdu fayyadaman. Maalirraa tolfatan? Doktoroota dawaa mootummaa tolchuu jira. Maalirraa tolchaniif? Dawaa kammoonarraa tolchaniif. Firii ajaa'ibaa, muka ajaa'ibaa, kan Rabbiin ilma namaa kanaan qananiisuudhaaf, fayyaa ilma namaa kanaan eeguudhaaf ardii tanarra facaase, gaara hunda keessaan, ganda hunda keessaan, dhagaa hunda keessaan magarsee ilma namaa kanaan Rabbiin qananiisuudhaaf, daweeyyuudhaaf dachii tana keessatti Rabbiin magarse. Ow faarisiyyuun takkaa ow faarisiidha kan biyya Faransaa wahuwa al-asfar kammoona daalacha jedhaniin. Kammoonni biyya Faransaadha kammoona daalacha. Kammoona biyya Faransaa yoo siin jee kitaabni kammoona daalacha jechuu isaati. Ow kammoonul caadi wahuwa al-abyad. Kammoonni aadiin takka oo kammoonni beekamaan maali? Kammoona adii jedhama jechuudha. Wa kulluhu immaa bustaaniyyun yuzra'u aw barriyyun yanbutu binafsihi. Takkaa kammoonni kammoona gaaraa kan ifuma isaatii biqilee, ifuma isaatii guddatee, ifuma isaatii firii baasu ta'a. Takka ammoo kan ooyiruu keessa magarsanii bishaan obaasanii, dikeetti godhanii, hakaafanii, kunuunsanii akkasi duba ooyruu keessa magarsan taha. Wahuwa kan raaziyaanaj noocu min alkammoon gosa kammoonaatirraa raaziyaanaj kan ja'aniin kammoona kunis gosa kammoonaati. Laakinnahu aqsaru wa waraquhu mustadiirun raaziyaanaj kun gabaabaadha. Baalli isaa Mustadiirun jechuun baalli isaa geengoodha. Wa bazruhu fi akaaliilin kashibitti. Firiin isaa akka koofiyyaadhaati. Firiin isaa shabitti nuugii jedhaniin. Shabitti shabbii shabbul yamaaniidha. Shabitti nuugii jedhaniin. Nuugi fakkaata. Wa ajwadul kulli barriyyul karmaani. Kammoona karmaanii kan jaamu. Karmoona gurraacha kanaatiitu irra gaariidha, irra jabaadha. Fabustaanii kan gaaraatiis haa ta'u, kammoonul karmaaniin kan gaaraatiis haa ta'u, kan ooyiruutis haa ta'u, kammoona bareedaa, kammoona tokkoffaadha jechuudha. Fabarriyyul faarisiyyi fabustaanii kan itti aanu kammoona biyya Faaris, kammoona akkam, kammoona daalacha. Kan gaaraatiis haa ta'u, kan ooyiruudhaatis haa ta'u, isaatiitu sadarkaa lammaffaarra jira. Wa ardawul bustaaniyyul abyad kammoonni hoosni takkaa'u kammoonni sadarkaan isaa gaxaanaa kan dawummaa keessatti dawummaa guddoo hin qabne maali? Kammoona ooyiruudhaa kammoona adii saniitiitu sadarkaan isaa gaxaana gosa sadeen keessa. Toone kammoonni hammam takka tura? Namoonni garii kan dawaa aadaa dawaa kitaaba keenyaa kana warri hin hubatin dawaan isaanii ekispaardeetii hin qabdu, hamma kana dawaan isaanii baddii hin qabdu, giraama ittiin nyaatan giraama ittiin fayyadaman hin qabdu, guyyaa hamma fayyadaman hin qabdu jedhanii warri nu qeequ warra kitaaba keenya kana hin hubatin takkaa'u immoo nama. Kitaaba kana haqiiqaa isaa agare nama kanaatiitu hin hubachiisinii jechu. Kan moonni hammam takka tura? Guyyaa muranirraa qabi. Guyyaa oomishanirraa qabii hammam takka tura? Watabqaa quwwatuhu sab'a siniina, waggaa 7 tura. Humniti isaa waggaa 7 turti. Waggaa 7tti expire date'n isaa itti dhufti. Guyya muranirraa muranii kan moona guyyaa akkanaa muramee irra barreessanii yeroo san booda achumarraa lakkaawwattee ilaa hanga waggaa 7 hin geenye da'ummaadhaaf itti fayyadamta, hin summaa'u, da'ummaa isaatis hin dhabu, expire date hin ta'u jechuu duba. Wahuwa haarrun yaabisu. Kammoonni kun dawaan oowwituu jira, qabbanooytuu jira, jiituu jira, goggoyduudhaa jira, hirriifaa jira. Kana keessaa kammoonni oowwa moo qabbanaawa? Kammoonni haarrun yaabisu oowwa if keessaa qaba, goggogina if keessaa qaba. Aljayyidu fi aakhiri saalisati. Kammoonni bareedaan oowwi isaatii fi goggoginni isaatu sadarkaa sadaffaa xumura isaatirra jira. Sadarkaa afraffatti tarkaanfachuudhaaf deema oowwina keessatti. Dawaan sadarkaa 4 qabdi. Sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa fi sadarkaa sadaffaa, sadarkaa afraffaa qabdi. Sadarkaan tokkoffaan warri oowwi isaanii dadhabaadha. Dawaa hisaabaati. Sadarkaa lammaffaa warri oowwi isaanii xiqqashoo jabaadhaati. Sadarkaan sadaffaan warri oowwi isaanii sanirra jabaadhaati. Sadarkaan afraffaan warra oowwaan tokkoffaadha. Kan isaanii ol oowwin jirre. Kan goggogininis isaanii ol hin jirre, wanni akkas waa goggoysaatis warri sadarkaa afraffaarra jiru oowwa keessatti akkuma sadarkaa ibiddaati jechuudha. Dawaan sadarkaa afraffaatirra geesse itti fayyadama isaatii keessatti cinaa giraamaa itti fayyadaman malee cinaa giraamaa bira yoo nifi kuchiisan qaama ilma namaatirratti miidhaa guddaa fiddi, hidda murti, foon balleessiti, humna qaama ilma namaa tana dhukkuba biraatiin faaltee akkaaniif rakkoon adda addaa irra geessu nama gooti jechuudha. Hammoonni irra sadarkaa afraffaa irratti jira. Sadarkaa sadaffaa xumurarra jira. Sadarkaa afraffaa tahuu xiqqashumaatu hafe. Wal abyadu fil uulaa. Kammoonni adiin kammoona hoosa takkaa'u kammoona dadhabaa kan jenneen san oowwa sadarkaa tokkoffaarra qabu. Oowwa xiqqashaa sadarkaa tokkoffaarra jira. Oowwinii fi qabbanninii fi jiininii fi goggogininiis lakka ol deemuun guddata malee kan tokkoffaa sadarkaa tokkoffaarra jiru kanaatiitu tokkoffa jechuudha miti. Kan sadarkaa afraffaarra jiru saniitiitu jabaadha jechuudha. Ayyee. Quwwa talxiifi hattaa inna laxma almatbuuka bihi yulaxxifu ila alghaaya. Kammoonni lallaafina waan takka laaffisee qaama keessa oofu wa dandeettii akkanaa if keessaa qaba. Foon kan moonaan ahaawan takkaa'oo kan moonaan affeelan akka jarjaraan namaa liqimfamu, sirri suuta dalagamu, akka qaama keessa suuta qaama isaa keessa qaama keessa yaa'ee yeroo gabaabduu keessatti qaamaa wajjin wal fudhatu foon kan moonaan affeelamelleen sadarkaa san qaba jechuudha. Kan moonni maali? Haarriidha. Haarru yaabisun fi aakhiri saalisati mulaxxifun. Suuta qaama kana keessa kan qaamatti hin dhiibanne, kan naman dhukkubsine, suuta qaama ilma namaa kana keessa yaa'eeti da'ummaa uumaa fi jechuudha. Faayidaa kan moonaa irra waa meeqa dubbanna? Faayidaa kan moonaatirraa waa 20, qabxii 20 irraa dubbanna insha Allahu ta'ala. Tole, tokkoffaan kan moonni, faayidaan kan moonaa tokkoffaan maali? Wayuxillu riyaaxa mutlaqan. Bohoha hunda namarraa oofa. Qilleensa garaa keessan nama arkamu, qilleensa gadaameessaa keessan nama arkamu, yeroo takka takka maaltu arkama? Kanuma akkana teessu dubartiin, kanuma teessu kan akka waani hafuurri duraa ba'ee akka waan dhuufteetitti hafuura baasuun jirti. Kuni maali? Arriyaaxul muncaaqidatu, arriyaaxul muncaaqadatu firraximi, hafuura gadaameessaa keessatti walitti hidhame. Hafuura gadaameessaa keessatti hayyifameetiitu yeroo akkasii san irraa baha. Akkaanii fi hafuurrichi keessatti hayyifamee yeroo takka takka akkasitti hin baane kan moona fayyadamuu.